Kun barumsa keenya darsii ahkaama Ramadaanaa kutaa torbaffaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii, oomishtoota abdii biyyaa, baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jecha. Kun barumsa keenya kutaa torbaffaa darsii ahkaama Ramadaanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma darsii tanaatti gurra qalbii qaawuun nu hordofaa isiniin jechaati. Insha Allahu ta'ala gara darsii tanaatti wajjin seenna. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii, Ramadaanni keeysan kan nagayaa, kan fayyaa, kan milkii, kan jaalalaa, kan tokkummaa, kan walabummaa, kan araaramaa, kan jijjiiramaa, kan nasrii diinii duniyaa keessatti harkattan isiniif haa ta'u jecha, insha Allahu ta'ala darsii teenyaa tan guyyaa irraa eegaluufi nu hordofaa isiniin jechaati kara darsiidhaa seenna. Ahkaama guyyaa irraa keessatti gaafiin jalqaba irra dhiyaattu: هل يذكر الذي يأكل أو يشرب ناسيا؟ Namni tokko baatii Ramadaanaa keessa irraanfatee irraanfi yoo nyaachuu jiraate yookaan irraanfatee irraanfiin dhuguu yoo jiraate, ni yaadachiifama moo irrumaa usawwaan juu wajjiin laalla. Nama tokko ka nyaatu yoo garte, irraanfatee nyaachuu jira, baatii Ramadaanaa keessa dhuguudha jira, isaa dhuguu garte, nama kana irraa calliftamuu maal goota moo ni yaadachiifta? Insha Allahu ta'ala hundaafuu waliin laalla. Deebisaa ulamaonni keenya deebisan maal jaan? Deebisaa irratti نعم يذكر, ni yaadachiifamaa jan. Namichi tokko yoo nyaachuu jiraate irraanfatee yookaan yoo dhugu jiraate daguudhaan, if quban qabu waan ta'eef, namicha kana isa quba qabuutu yaadachiisaa jan. Nama isa harka santu yaadachiisuu qabaa jan. Irraa usuu wanjala itti dubbattee yaadachiiftee, "Obboleessa, soomana qabdaa bar," yoo ati jetteen, ichuma ofirraa dhaaba. Soomanni isaa fayya qaba, irraanfiin dhugu jira waan ta'eef. Nyaachuu yoo jiraate soomanni isaa fayya qaba, yaadatee ofirraa dhaabnaan jechuudha. وقد استدل الشيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى على ذلك بما روى البخاري ومسلم في صحيحيهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حين سها في صلاته. صالح العثيمين كان irratti wanni isaan daliilfatan, sheeyni keenya guddaan kun Rabbi rahmata haa godhuu fi hadiisa Bukaarii Muslim sahihaatu jira. Nabiin Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه guyya tokko salaata irraanfatanii irrisanii turan. Guyyaa kana keeysatti wayita yaadachiifaman akkana jaan nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم. Eegaa saabonni yokaahu namni tokko kan Zulyadeynii jaamu, "Yaa ergamaa Rabbii, salaanni ni irratte moo ni dabalamte moo ni irraanfatte?" waan juu gaafate. Ergamaan Rabbii duboo eega inni gaafate booda akka waa irrisee jiruuf yaadate, "فإذا نسيت فذكروني، إنما أنا بشر مثلكم أنسى." Ani ilma namaa akka keeysaniiti, niin dagadda, niin irraanfadha, daguun na dhufa, hoggaan irraanfadhe na yaadachiisaadha ajan nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم. Salaata keessa dogongorri itti dhufee yaadachiifamnaan, eega salaata irraa ba'e booda, "Barboon ilma namaa akka keeysaniiti, niin dagadda, niin irraanfadhaa, hoggaan an dagadde na yaadachiifadhaadha," ajaniin ergamaan Rabbii sahaabotaan صلوات ربي وسلامه عليه. Hadiisni ka Bukaarii Muslimi sahiha. ويستدل أيضا بقوله صلى الله عليه وسلم، ويستدل أيضا بقوله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Muhammad Saalih Al-Useymiin nama nyaatee dhugu jiru baatii Ramadaanaa keessa irraanfiidhaan ni yaadachiisa waan jiru irratti ragaan isaan qaba, daliilli isaan daliilfatan ammallee yookaan ragaan isaan ragaa godhatan jecha nabii keenyaati صلى الله عليه وسلم: "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Namni waan hamtuu takka hoggaa arku, waan hamtuu sayyoo danda'e harka isaatiin haa deebisu. "فإن لم يستطع فبلسانه." Yoo hin dandeyin harkaan deebisuu, arrabaan haa deebisu. "فإن لم يستطع فبقلبه." Yoo harka arrabaan deebisuu hin dandeenye, qalbiin haa jibbu. "وذلك أضعف الإيمان." Kun irra laafaa imaanaati jedhan. Ka Muslimi yookaan kun dachaa imaanaati. على كل حال, obboleeyyan kiyyaa, namni hamtuu takka hoggaa arku hanga dandeeytii isaatti harkaan hamtuu san deebisuu danda'uudha qaba, yoo wanti san waan harkaan deebisan taate. Yoo harkaan deebisuun isaaf hin mijjooyni, arrabaan dubbatee waan san deebisuudha qaba, yoo namni inni itti dubbatuu fi wanti dubbatamtuuf san ta arrabaan deebitu taate yookaan arrabni kan tolchu yoo taate. "Aboo obboleessoo, nyaatin hin dhugin, soomana qabda barbaatiin Ramadaanaa," yoo jetteen, arrabaan tolchite waan kana. Yookaan ceetee harka qabdee, "Soomanaan dhuydaa," yoo jetteen illee daleyte. Yoo ammoo kana hundaa'uu hin danda'u, "Mirga kiyya, bagaan nyaadhe, bagaan dhuge," namichi kana maanjuu taate, qalbiin jibbitee irraa usta. Kanuma dubbiin. Hayyee, nama tokko kan baatii Ramadaanaa keessa osoon soomaniin fayyaa dhabee, baatiin Ramadaanaa isa gubbaa jirtu, eenyuutu irraa soomana, mo'aanaa isaatu irraa soomana waan juutti waliin ceena. Nama tokko kan Ramadaana keessa du'e, nama tokko kan eega Ramadaanni bahe booda du'e, kan qadaan Ramadaanaa irra jiru. Eenyuutu irraa soomana? Yoom irraa soomanama? Aanaan isaa yoo irraa soomane hoo yoom irraa soomana? Wajjiin laalla. Tunis gaafiidha duboon. Deebisaan faslun fi haza Sheekhi Muhammad Saalih Al-Usaymiin kana keeysatti Sheekh Muhammad Saalih Al-Usaymiin bakka hedduutti addaan baasanii waan kana irraa haasawanii jiran duboo akka asii gadii kanatti. Tokkoffaa, إنسان كان مريضا مرضا لا يرجى برؤه, nama tokko ka fayyaa dhabee fayyadaba isaa san irraa fayyuun hin kajeelamne tokko kana takka, فهذا فيه فدية طعام مسكين, kana waatu irraa kafalama, wanti isa irraa kafalamtu miskiina nyaachisuudha. ولا يصام عنه, irraan soomanan. Gaafii obboleettiin teenya takka baatuma Ramadaanaa tana keessa na gaafattee turteetu ture. Abbaan kiyya fayyaan qabu, bara dheengaddaallee, bara dabrellee, baranallee hin soomanne, kam goona waan jiru gaafattee turte. Yoo abbaa kee doktoroonni amanamoon Islaamaa zalaalamati dhibdee tanarraa hin fayyitu kan jaaniin taate, irraa kafalama waan jiruun deebiseefii ture. Sheekh Muhammad Saalih Al-Usaymiin illeen akkanuma jechuu jiran. Nama tokko ka dhibdee dhibamee jiru, ka dhibdee sanirraa hin fayyitu isaan jaame, namni kun wanni inni godhuu qabu maali jennaan, kafaltii miskiina nyaachisuudhaan waafirraa kafalaa jan. Guyyaa hundaa'u miskiina tokkootu irraa nyaachifama. ولا يصام عنه, irraan soomamu. Waliif gallaami, irraa hin soomanan, miskiinuma nyaachisan malee. Miskiina kamiin nyaachisan jennaan, wali qabanii guyyaa 30 bakka takka baasuus ni danda'an, wali qabanii gaafa Ramadaanni dura seenuu bakka takkatti irraa kafaluus ni danda'an jechuudha. Lammaffaa, إنسان مريض مرضا يرجى برؤه, nama tokko ka fayyaa dhabe, fayyadaba kana irraa fayyuudhaaf ta'a, fayyuun isaanii kajeelama, ففرضه عدة من أيام أخر, wanni isarra jiru, namicha kanarratti wanti jiru, dirqamni namicha kanarra jiru, baatii Ramadaanaa irraa guyyoota hanga fure san lakkaawwate wayita fayyee qadaa kafaluutu irra jira. فإن قدر أن هذا المرض استمر به حتى مات فلا شيء عليه. Dhukkubsate baatii Ramadaanaa keeysa, soomanuus hin dandeenye, dhibdee sanirraa isin wayyooyne, osuma ciisuu ichumaan du'e, kanaas waa takka illeen irra hin jirtu. Laalamma, namtichi baatii Ramadaanaa keeysa fayyaa dhabee soomana dhiisee, eegas booda fayyee talisummaa isaatiif soomanuu yookaan qadaa kafaluu dhiisee hin duune. Baatii Ramadaanaa keeysa akkuma fayyaa dhabeen osoo hin fayyin ichumaan du'e, kana qadaan waa takka illee irra hin jiru. Aanaan isaa irraan soomanu, irraa isumaan kafalu. لأنه مات قبل أن يتمكن منها, osoo dhibdeetti jiru tanarraa fayyee Ramadaana san qadaaf irraa kafaluuf haala mijjeeyfatini, osuma fayyaa dhabee jiru akkuma fayyaa dhabeen ichumaan du'ee kute waan ta'eef, wanti isarraa kafalamtus takka illeen hin jirtu, wanti irraa soomananiis hin jiru. Isiniif galaam ijoollee teenya? Namni asii olii waliin laalle kun tokko dhukkubsataa dhukkuba irraa zalaalamitti hin fayyitu jaameen, kana wayi irraa kafalan. Kani fayye jaamee eegamu gaafa fayye booda qadaa kafala. Kun ammoo akkuma fayyaa dhabeen osoo hin fayyin qachiin du'ee kute, wanni kafaluus hin jirtu, wanti irraa soomaniis hin jirtu. Kasadaffaadha, إنسان مريض مرضا يرجى برؤه فشفاه الله, nama tokko ka fayyaa dhabee fayya dhaba sanirraa fayye, yookaan nama tokko ka imala bahee imala sanirraa gale. Waliif gallaami? Nama tokko hoggaa imaltuu deeme, nama imala deemurra soomanni jiru ni furaami, fure kara biyyaa gale, qadaaf irraan kafalle. Tokko fayyaa dhabe, soomana dhiise, Rabbiin fayyise, qadaaf irraan kafalle. مع استطاعته حتى مات, osoo dandeehuu haalli mijaa'ee fi osoo jiruuti ka soomanaas qadaaf irraan kafalin, eega imala irraa galees itti dhiisee taa'e, eega fayyees itti dhiisee taa'e, ka fayyaa dhabees hanga duutitti dhuftutti, garuu haalli mijaa'uufi ture. فهذا هو الذي يصوم عنه وليه, kana aanaasaatu irraa soomana duboo. Akkanaa kana aanaasaatu irraa soomanaan isiniin jee. Waliif gallaabimma? Nama fayyaa dhabee dhibdee irraan fayyitu janiin wayirraa kafalan. Nama fayyaa dhabee fayyuudhaaf yookaahu haakimni ni fayyita jeenii fayyuudhaaf karaa jiru, gaafa fayyee qadaa kafala. Nama fayyaa dhabee osoo hin fayyin achiin du'e, waa takka irra hin jiran. Nama fayyaa dhabee fayyee haala mijeeffatee qadaaf irraan baasin, aanaasaatu irraa soomana. Nama imala bahee soomana furee eega gale haala mijeeffatee soomana sanfirraan kafalin, kanaas aanaasaatu irraa soomana. Kanuma namni irraa soomanan malee nama biraa karraa soomanan tokkollee nuu hin jiru jechuudha. Insha Allahu ta'ala darsii fakkaattuu biraatiin walitti deebina. Barumsa isinii dabru hundaa'u sirnaan hordofaa. Waan barattan irratti nama barsiisuu danda'uudha qabdan. Waan dhageessanii guyyaa tokko barattan darsii teessanirraa namaaf qooduudha qabdan. Ifii deebitanii waan kanarraa bara dhufuus nama gaafachuu hin qabdan. Baranatti adda baafattanii xumurtanii keessaa ba'uudha qabdaniin dhaamsa kiyya. Darsiilee isinii dabartu hundaa'u sirnaan hordofaa. Oomishtoota abdii biyyaa, Rabbiin nagaan isin haasomsisu. Jajjabaadhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.